Muusaa Hassan Abdiitiin jedhama. Baha Hararge'ee Jaarsottiin dhaladhe. Oguun karaa makiinaa achi dabru niin kufee bara. Bakkumaan kufe sunittiin kophee naqadhee bara. Muktasar irraa kaasee ilaa Minhaaj baaba shahaadaa hammaan ge'u mana keenyaa hin qara'ee ama 9. Maaliif akkasin na barbaadan? Uummanni warra ordaan kun ajjeesan jedhanii meeyta fudhanna jedhanii dubbatan. Isaanis ogguu isaan harki as bahan ijjeefna jedhaniiti isaanuma wajji na barbaadu. Guyyaa. Guyyaa. Taraa lama biyya tanarraa baatanii jedhanii, mee taraa duraa akkamitti baatanii, taraa lammaffaa akkamitti baatan? Sheekh Abdallaa Tuqoo kan jedhamu isarra dammayne, isarra gama aqiidaa as deebi'uun taate. Sheekotiin tiyya hodduudha 25 faani gahan jechuudha. Allahu akbar. Maasha. Marhaban. Oguu Soomaaliin wal cabsite achii bakka dhabne firraa irii ol deebine. Warra wajjiniin biyyaa yaane hodduu karaa kan akka gatanillee ni jira. Wanni isaan nu gaafatan, isin gaafa duree jaarraa wajji maal dalaydan? Meeshaa eessatti awwaaltan? Nabi Muhammadii isin jaalattan jaan, waan akkanaan naan jaan. Akka waan isaan nabii beekanii. Bineensi bineensuma. Ka eda dhalatee fi gurguddaan duraatis tokkichuma. Kanayyuu taaqtee homa jijjiirrata malee gabroonfataan gabroonfatuma. Footoo jaarraatii fi footoo waraanaa kanin ani waraana sun gorsu akkana na fidee na agarsiisa. Hal taarifaa naan jaan. Eenyuun beeka? Kana beekta? Kana ni beekta. Kunis jaarra, kunis anuma, kanneenis waraana. Ati waraana turte gaafa duree? Lakki. Akkasit duuba gaa wahira na barbaadan, wahira na barbaadanii edoon deemu goda tokko duraa seenu. Takka ani uummata keessatti hidhameen beeku. Marraan shanan na hidhan sun mogguma kophuma na hidhan malee. Wanni hodduu na cinqe teeyirii waan jaan takka. Teeyiriin tun wallee namni tuurgaa'u waatti cincaa'u ani hin beeku. Naqas deemte, oguu na agarte jettee ooti. Oguu waan halkan hoggaa takka nu baasaniiti waan nu godhan nu godhanii nu tumanii nu deebisan. Halkan sun lammeessaa na baasan. Wanni ilmi namaa sodaatee jibbee ofirraa eegu nama malee bineensa kana ofirraa hin shakku. Suniin jee duuba, yaa Rabbi, namaa hundarraa qabde, yaa Rabbi, makluuqa kanaan narraa qabde. Achi hin duuba karaa isaan na barbaadanii caakkaa keessa gakkute. Halkan. Halkan. Har'a abbaa keenya sheeka sheekanii Sheekh Musaa Su'aalaatii wajjiniin jirra. Sheekaa wajjiniin turtii gaarii.